fidee jeetu siimuu danda'u akkaan fitasan akkuma allaattiin as fide akka allaattiin samiidhaa butee ilmoo lukkuudhaa lukkuu jalaa fuutee fuututti agartee juwaatee isa kan itti taa'usan kunoo wayita akka agartee gaa isaa akka miskiinaatitti kanatti akka hantuutaatti guyyaa meeqa guutuu dila isaan barbaadan achi dhaqeeti caalaa wajjin taa'ee anaati sufuus isaa jeeni saachaa godhe silaa maar diidatanii silaa qomatana qabee miira jalaa kanaa fi qomatana qabee waliin jalaa taraqee mataa lafaan cafaqu maardiin akka tasaa na duraa seente makiinaa isiin akka tasaa na duraa seennaan juwaadee kan furmaatee walii yaafte nasiiba juwaadee baafatee caalamni maardiin baafataniitiin wanni arkadde juwaadee manuma kanatti farkeen siin jeekam raata soomana hanga bira jiru guyyaa afran kan wala soomana waan takka qoman qabu nyaachiseetiin obaasee qoonqoo quubsee soomanaanis na hojii nyaatee na hojii dhugu jira. Namni kun oduuma ni kaas waliin godhatiin kagartee amma dura wanti isiniin wanni ati jettees bareedaadha. Ani caalaan kan beektu sani amma duraas ni beekta. Odoo gartee hadiida sibiila furattee na tumtee'u nama furmaateen maaliif na tumtii jee simufatuu miti. Obboleettii xiyya guddoo yookaan jaartii saahiba kiyyaa jaartii obboleessa kiyyaa nama kabajaa qabutti. Galatoome. Amma deemaa jettee gartee yeroo san nuun loluu san ani maalittiin fudhadhanii beektaa? Dhiiroo isiin tun maal yaaddeeti rakkoo dhuftu faa agartee waan inni agartee isiin irraa agarteeti waan takka wanna jeetiin fudhadha malee hamtu biratti sitti amma caalaa amma daadii deebii gaabii ta'e amma gaafatteef hin baan dhugaadhaa wal jaalanne yaadaan haa wal quba qabaannu malee yeruma agartee amma kanatti agartee teenyee marii goonuu kan agartee akkuma amma ittiin bira dhuftee kanatti haa wajjin wal agarru.